Yeroo tokko ji'a 5 fi ispoortii tekwaandoo baradheetani tibiitiin funyaan na gahe. Lafum kanatu na hanqate. Aspaaltii irratti baheetani namoonni na argan jedheen paakaandii gaggalagalaa deema. Ispiliitiin bu'a namootatti of agarsiisuudhaaf jedhee. Ji'um shanan immoo baradhe. Ammuma koo waan namni danda'u natti fakkaachuu dide. Fiixee ispoortii irra waan inni ejjedhee jiru natti fakkaate. Guyyaa tokko piyaassaa deemeetani baaburaan gara Qaallittii deemuuf jedheeni tikkeettii baaburaa kutadhe. Achi booddee ijoolleen tikkeettii nama harkaa fuudhanii ilaalan tikkeetti kee fidii naan jedhan. Fagoottan itti agarsiise. Fidii nutti kennin laallaa jedhan. Nama harkaa fuudhaniitu tarsaasanii namatti deebisu. Achii booddee inkaa bilaa jedheen itti darbadhe. Gadi jedhee fuudheetu mucaan suni naa raasi tabalaallee naan jedhe. Kam inni akkas natti dubbatu kun jedhee yeroon ofirra galagalu booksii tokkoon rukuteetu ofirra na teesse. Lafa sana taa'ee mucaan na rukute suni diimaadha ta'ee gurraacha ta'ee adda baasuun dadhabe. Natti qabbaneesse. Harki isaa haa eebbifamu malee amma koo na barsiise. Gadi jedhee tikkeetti koo fudhadheetan akka namni nan agarreef jedhee ija koo qabadheetan baabura seene. Utuun mataa koo waliin qabatiin Qaallittii gahe. Qaallittiitti baabura irraa bu'e. Afuura naa fudhate tibiitiin inni funyaan na ga'ee ture. Kiiloo irra kaa'een na mazzane mucaan sun. Utuu gaaf sana mucaan suni amma koo na barsiisuu baate tibiitiin funyaan na ga'ee ture suni gatii guddaa na kaffalchiisa ture. Harki isaa haa eebbifamu malee daawwitii ta'eetu na fuuldura dhaabatee ammam akkan ga'u natti agarsiise mucaan sun. Mee namoonni tokko tokko mee viidiyoo kana sheer naa godha namoota hedduu biraan naa ga'a. Namoota tokko tokkotu jiru. Beekumsa ji'a shanii qabdu garuu akka waan fiixee beekumsaarra geessanitti of ilaaltu. A'aa lakki. Namoota isin caalan beekantu jiru. Dhageessanii? Dandeettii guddaa waan qabdan isinitti fakkaata. Dandeettii guyyaa shaniiti. Lakki. Namoota dandeettii waggaa shanii, waggaa 15, waggaa 50 isin caala qabantu jiru. Of arguun gaariidha. Yeroo tokko tokko jechaadha. Waan hin jedheef hin qaba. Namoota tibiitiin funyaan sin ga'etu jira. Fiixee beekumsaa irra waan geessan kan isinitti fakkaatu. Fiixeen dandeettii wanti hundi harka keessan keessa waan gale kan isinitti fakkaatu. Lakkii lakkii kan isin caalantu jiru. Qaban qabaan guuttuu gadhiisan bakkee guuttii jedha Oromoon. Guyyaa itti isin of agartan wayiitu jira malee guyyaan sin hin ganin malee gatii sin kaffalchiisa. Kanaafuu of arguun gaariidha. Mee qabbanaa'aa. Mee ragaa jedhaa. Mee of barbaadaatii of argaa. Bakka ofii kennitan caalaa bakka qabatamaadhaan jirtan barbaadaatii of argaa. Ani karaa kootiin fixadheera. Harki isaa haa eebbifamu mucaa sana. Otoon argee harka isaan dhungadha. Likkii koo natti agarsiise. Achi booddee deebi'ee nama fuulduratti ol utaalee hin beeku. Achi booddee.